Dargaggoonni naannoo Oromiyaa hojii tajaajila lammummaa ganna kanaaf qophii xumurree jedhan. Konferensiin dargaggoo naannoo Oromiyaa 14ffaan mata duree dargaggoon anniisaa jijjiirama utubaa biyyaa fi abdii egereeti jedhuun bulchiinsa magaalaa Adaamaa galma abbaa gadaatti gaggeeffamaa oolera. Dargaggoonni godinootaaf bulchiinsa magaalotaa Oromiyaa irraa konferensicha irratti hirmaachaa oolan akka jedhanitti tajaajila lammummaa ganna kanaatiif qophii xumuruu ibsu. Bara kana hojii guddaa karoorfannee jira. Qophoofnes jira garuu ammayyuu hojii keessa gallee waan jirudha. Mana lamaan tokko ijaareera ammayyuu gara fuulduraatti garuu karoorri keenya mannoota hedduu ijaaruudha. Harka qaleeyyiin yookaan immoo haadholiin keenya bokkaan itti roobu akka bokkaan itti roobneef kan isaan gadda akka hin gaddineef jireenyi isaan jiraatan jireenya namoota warra kaaniin walqixa akka ta'uufidha amma hojii nuti hojjechaa jiru jechaadha. Hadhayyeessaa gargaaruu irratti ta'u manneen namoota rakkatan. Deeddaruu irratti akka shamarree tokkotti yookaan immoo akka nama dargaggeessa bakka bu'ee jirutti dargaggeessa hiriirsisee hojii tolooltummaa kana irratti bobba'uuf qophii hunda xumurree jira. Hoogganaan biiroo dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa obbo Maatiyoos Abbooqaa dargaggoonni saayinsii fi teeknooloojiif dhiyeenya ta'uu isaaniitiin oomishtummaaf nageenya waaraa dhugoomsuu qabu jedhan. Hirmaannaa misooma keessatti qabaniin cinatti nageenya naannoo isaanii eeguun duudhaalee waliin jireenyaa fi walqixxummaa uummataa itti fufsiisuun humna jijjiiramaa ta'uun. Ga'ee bakka bu'iinsa hin qabne taphachaa jiru mariin dargaggoota naannoo keenyaas kana giddu galeessa godhachuun sadarkaa gandaa kaasee haga sadarkaa naannootti dargaggoonni miliyoona 3.8 ta'an konferensii kanarratti ajandaawwan siyaasaa dinagdee akkasumas ajandaawwan hawaasummaa irratti marii bal'aa hooggansa isaanii wajjiniin mari'achaa waliin mari'achaa wal hubachaa turanii jiru. Ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoogee Tasfaayee hojii tajaajila tola ooltummaan jijjiiramaa as dursummaa muummee ministeraatiin erga jalqabee bu'aawwan hedduu galmeessaa jiraachuu kaasan. Biyyi kamuu deeggarsaaf hirkattummaan guddatte hin jirtu kan jedhan Dr. Ergoogeen abdii egeree biyyaa kan ta'e dargaggoon humnaaf beekumsa qabutti fayyadamuun ofis biyya isaas guddisuu qabu. Sirna gadaatiin abbaa gadaa jalatti duudhaa barachaa kan guddatan dargaggoonni Oromiyaa nagaaf tasgabbii biyyaa dhugoomsuuf gaheen keessan olaanaadha jedhan. Ijaarsa sirna dimokiraasii dinagdeenii fi nageenyaatiin gama biyya keenya keessatti jiruun hubannoo gahaa argattanii gara hojii qabatamaatti akka galtan keessattuu rakkoo nageenyaa naannolee biyyattii iddoo garaagaraatti mudatan hiikuu keessatti gaheen isin dargaggoonni qabdan olaanaadha. Isin furmaata nagaa ta'utti amanuun madda wal dhabdee kanneen ta'an ammoo mariin furuun dargaggoota biroofis fakkeenya ta'uu qabdu. በንግግር ለመፍታት ለሌሎቹ ተምሳሌት ልትሆኑ ይገባል። አፍያን ጨፊ ኦሮሚያ አዲስ አበባ አብዱራህማን ኮንፈረንስ ይደረገውታ ኦሮሚያ ኩዳፍረፋ ረት ተርገሙ ኤርጋ ደበርሰኒን ወይተሮሮ ቢያቲክሱ ከሌሰ ሞቶራ ቀብሶ ሐራሁም ነጅጅየረማ ሚሶማ ካንታተን ደረገጎን ኦሮሚያፍ ኦሮሞ ካዮን ኮንፈረንስቻ ሐሪዶ ደረገጎፊ ሞቱ ማከንጭምሱ ዋንታይፍ ጨራ ከናን አብዲ ቢያታሁ ከሰን ሆጂን አከምርከኒሲተን ሆጂወን ገነ ተጃጅለ ለሙማፊ ቢክልቱ አሻራ ማገሪሳ ረት አከህርማተን ዋሚቸዴሰኒሩ የሩንኩን ወቅቲ ገና ተውበተኒ yeroo hojiiwwan tajaajila lammummaa adda addaa ittiin uummata keenyaan deeggarru akka ta'e carraa kanaan yaadachiisa. Ijaarsa biyyaa keessattis jiruu fi jireenya mijataa dhaloota ammaaf dhaloota uumuudhaan yeroo jennu biyya misoomte badhaatee fi dinagdeedhaan guddatte uumuu jechuu keenya. Kana mirkaneessuu keessatti. Ashaaraa magariisa qooda olaanaa qaba. Kanaaf dargaggoonni hojii tajaajila lammummaa fi hojii biqiltuu ashaaraa magariisaa keessatti adda durummaadhaan hirmaachuun gahee lammummaa keessanii akka bahattan maqaa koo fi maqaa mootummaa naannoo Oromiyaan dhaamsa koo dabarsaa dargaggoon abdii biyyaati. Konferensiin dargaggoo naannoo Oromiyaa 14ffaan hanga waxabajjii 28tti kan itti fufu ta'a.